Ayyoo faabboo kiyya akkam nagaa jirtu? Hunduu duubatti hafuus hin nagaa qabdu. Haalli jireenya akkamii wal faana yayaatu? Dararaa fi gadadoo wajjin keessummeessitu. Hongee beelaf dullummaa wajjin dabarsitu. Anis nagaan qaba kunooti waanuma hundaafuu. Silaa akka yaadaatii du'ee jira rabbii guddaafuu. Waanuma keessa yaadaa gadin ciisu ribaafuu. Hamtuun isiniif bahe dursee anaaf haa dhufu. Nagaa isin gaafadheen quufumeetti deebi'uu takkaayyuu. Maadhaa maatiin akkamii sa'a namni nagaayyuu. Kookoo qaama keessaatiif ko'ummaan qa'ee keessaa. Jeedala re'ee guurtuu fi eeydoon obruu jaldeessaa. Waraabessa halkaniitiif halkan deemtuun bineensaa. Hunda baachaa jiraattu akkamiree odeessaa. Akkamii haalli jireenyaa. Eeydoon obruu fageenyaa. Ba'aan bishaan jarkeenaa fi dhimbisaan mana keenyaa. Mana golaan dhimbisu kan jireenyaa sin dhiphisu halkanuu sin raffisu. Silaa alaa mana baqattuu kan manni ala hin caalle gaddaaf gadadoo keessummeessitu uree kan yoomillee wallaalle. Ilmoo harka qabataa qoraan duydatti baattu. Beelayyoo miidhamtanoo maal argitanii nyaattu? Kanuma keessummeessaa wajjumaanuu jiraattu. Akkasuma wajjinuu akkam nagaanaa jirtu. Akkasuma keessattuu jiraachuu dadhabdanii rakkoo jireenyaa qofaami namaanuu roorrifamtanii waan akkanaaf iddan kanaayyuu namaanuu saamamtanii haala hamaa kana keessa shororkeessaa jedhamtanii horiinuu rakkattanii halkan guyyaa hiraartu rakkoof beelan hubamtee ilmaan si jala dhumtu har'as wajjin jiraachaa hunda keessummeessitu akkasuma wajjinuu akkam nagaanaa jirtu. Mee waa sin gaafadhu waa'ee jalqaba seenaa keessanii kajaarrama bultii jalqabaa kan walitti dhufuu keessanii. Gaafa dura wal fuutan keessa abdiin guutamtanii akkas jettanii laata of keessatti abjattanii. Har'a jabaannee hojjanna bor akka ittiin gammannu. Jireenya fuula keenya duraa gammachuun akka jiraannu jabaannee hojjechuu qabna takka ofirra millannu. Jettanii wal kakaaftanii laata miira keessa keessanii. Jireenya fuulduraatiif abdiidhaan guutamtanii akkas jettanii laata of keessatti abjattanii. Har'a jabaannee hojjannaa bor abbaa mileenaraati. Abbaa fardaa fi gaangee abbaa loon 2,000. Abbaa hoolaa fi re'ee abbaa sangoota 1,000. Jireenya quufaaf badhaadhaa kan fuula keenya duraati jettanii abjattanii moo waan kana caalati akkas jettanii ree. Fuula keenya dura jireenyi badhaadhaa ilmaan hedduus dhallaa soorannis dhadhaadhaa. Siichitti baana jireenya bal'innaa jabaannee hojjannaa maalumaaf dhiphanna jettanii abjattanii gaafa bultii jaarrattan moo waan kana caaluu fi kana ol abjattan. Garuu kana diddee jiruun faallaa garagalte akka yaadan dhiistee akka yaanneen dhufte abjuun teen ganamaa karaan taane kufte jiraachuu jalqabdee jireenya gadadoo jiruu muka tuxii jiruu qurxummii madoo baraan boohaa jiraattu akka daamii ollaa agamsaa barana yoo jettanis bara baraan dabarsaa otuma jiraattuu jiruun atiin feene sitti jijjiiramtuu jiruun atiin eeyne akka ittiin eeynetti ilmaan 9 dhaltee jiruu gaddaaf yaaddoo keessummeessaas geette. Isin gammaddanii jiraattan takka akka namaa otuma jiraattan jireenya manamaa jireenya waadamaa jiruun abaaramaa lubbuun kiyyas badee isiniif dhabamaa. Ilmaan hedduu dhaltan garuu ittiin oolle hojjettanii teessu akka waan hin dhalle. Ilmaan teessan akka ilmaan qocaatti gargarii faca'anii waldhaansoo jireenya harkaa wal qabanii ofiifuun jiraanne yoomsi yaadatan. Isin osoma jiraattan jireenya hadhaawaa katakkaan dandamanne dandama mi'aawaa dullummaan si qabdee hadhoofte jiruunu du'eetu haa baduu bakka ta'aninu. Dullummaan si qabdee hadhoofte jiruunu du'eetu haa baduu bakka ta'aninu. Rakkinni siif dhufe anumaan haa bahu balaan si qabatu narra walaa ga'u fayyadamni kan kee anatti haa taru miidhamni si qabee ana haa dararu ayyoof abboo kiyya waaqni dachiif samii lubbuu kee haa maaru. Kanatu na cinqe ani riban qabu akkamaa godhuure yoo yaadee dadhabu. Otuman siif yaadu karaa kufee cabu karaan milkaa'inaa kan na duraa maqe barbaadeen arganne eessa akka dhaqe ofuu jiraachisuuf boollamee qaseenaa qaanjibbuun iddamee bofni na ciniinaa harkaa gara afaanii jireenya hanqinaa. Hiree yoon argadhu hunduu gara afaanii takka akka namaa hin rafne garaanii siif yaadee si yaaduu gubadhe keessi koo akkanaaf dabarsuunaaf kadhu rabbii koo.